7, 67, 50, 50, 72, 71. 72, 71. 72, 71. Yaa amma asii mana hin jiru jedhe ani sa'aatiin ani si beeksisetti meeshaa kiyya bakka tokko naa ka'ee toon ani itti daaddu sittan hidhaaddaa torbee har'aan naa ergite. Ah, torbee irraati. Rakkoo Mana qabu hin ishee. jiru. Mana hin jiru, gara biraan jira. Eshi garbitiiti rakkoo qabu. Meeshaa achumaan haasa'u na bakka waaga. Eshi abibti eshi. Ayi naan jettee amma kan seente si. Ee achirraan lookishaan na argita. Eshi. Eshi eshi garbiti. Eshi. Fayyaa. Waa dirribee itti fufi. Dirribeedha moo alamtu dursa? Eenyu dursa isin keessa? Laa madaallamii profaayilii qabdu dursa. Deebisi. Maal godhu naa qabsu? Ayyaa itti fufa. Warri dabaree itti fufa. Warri dabaree itti fufa. Eshi Ganni, nagaa jirta, akkam? Dhagaadhaa bifti akkam? Jira, rabbitti tolu, galata Waaqayyo. Maal Ani ajaja gaaffiin si gaafadha faseene bittaa odoo hin ta'ini. Gaafadhu, rakkoon hin jiru, rakkoon hin jiru, ifaan barbaachisu gaafadhu. Waan danda'u. Bireen nama Itoophiyaa hin galchami? Itoophiyaadhaa abbaa asmoo. Jechuun lakka kan hin galchami, hin galchaasi. Gara Itoophiyaa? Asii gara Itoophiyaa hojii isaatii miti ree kun. Hin galcha'ee. Na WhatsApp bira naasofsiise, naa deebisuu dide, maalan beekaan? Anaa haasofsiise, anaa haasofsiise. Bireen nama sitti baay'ate lubbu, anaa haasofsiise. Ishin lakkoofsa kee naa kenni, ishee bakka lakkoofsa kee qabadhee tanan si haasofsiisa WhatsAppiidhaan. Inus lakkoofsa kee jalatti barreessa. 05. 61. 53. Kinooti lakkoofsa kee screenshot godhadhu. Dubartoota tana hin nagaa'edha. Screenshot godhadhu. Eshi bakka. Orrara warri barbaadan dubbadha. Ijoollee tana nagaa'edha. Haasaa warri barbaadan, meeshaa warri barbaadan. ኧረ የሚዘሩት Agarsiisin achi nurraa qabi. እያያችሁ እያያችሁ። Abeel achi nurraa qabi. Kaameraan waraaba. Oromoo laala. ባልሰጠውን መልስ የተቀበለው ሰው ይሄን ነበር። እሺ እናመሰግናለን። እሺ አባ። Jira gura. 200 ምናምን jira. Uummanni rukutama. Hara na jalaa silaalanii bana akkana. Na jalaa silaalanii. Eeshi si ilaalan rakkoo qabu. Ilaalan daakuna. Guys, እናሶftanii ganni bakka jilii banaa suurri hundaan hafuusaa sirraan. Innaasaa Maal jechuudha hundumaa gadaroon hawaii. Hundaa akka garsiisanii naasaa kaa. Maal namanna dura jira bara kanaaf hanzimi, akkam nagaa keessanii? Nagaa keetii mii? Magaala galata rabbii. Nagaa. Maala jechuun? Eegganni. Kun ati. Beera meeshaan koo. Maal barbaadde haasaadhu si dhagaa jirti. Ma qodaa wayii halkan edaa xalabeetiin ture ammas dhufanaan jettee turte. Namaaf immoo jarri Saudii deemuuf hin jettu. Amma hoo isaan deeman egaa qodichi nafaa jechuudha. Kanaafuu fudhattee deemuuf mucaan hin dhufuuma. Qodicha homaa jetti. What? Yaa Allah. Ha? Yooma jette. Maal jette? Yooma jette Eda. qodichi. Eda. Eda kaan immoo kan inni hin gadda zazeeyyuu hin dhufne hanga irratti. Eda maal jettee seedaatiin nama Eda miti gadda sameen. Weezaroo Ganni. Akkam jirtaa qaali? Naga galata rabbe. Meera jabanaan koo? Jabanaan koo? Jabanaan ta'e dhufnee. Jabanaan koo hin dhufne, shaamboon koo hin dhufne, akaawwiin koo hin dhufne. Karaatti bunatti danfifatanii afaan irraa Ati Suudi Arabiyaan koo intalli galgala Suudi Arabiyaa deemtee sadii miti. Ee, ishiin kun galgala amma obboleettii dubbistee laayin irraa amma Saudii galgala deemu. Naan dawwalle bireedha sagalee qabeeftanii sagalee koo dhaggeeffatee naan. Hamtuu naan dawwalle, har'amtuu naan dawwalle wallahi. Deliverichi kee bahee jira. Abee. Lubbii inni dheengaddaa Meeshaan isheen jettee delivericha bira bule. Meeshaa ishiillee kaleessa immoo akaayii fi jabanaa jettee jirti. Suudi Arabiyaa deemuuf. Deliverichi naan dawwalle jedhe dawwaliif jedhee naa geessuuf yaam. Kan keessan naasofsiisanii gati. Lubbu oo jabanaan irra dhufuu baate jabana naafuuti shaampoodhaa fi akaawwii qibaatii bichaa naaf dhufu. Shawarra dhufuu baannaan jabanaan jechuudha. Leesh mucaan hin deemte irra galgala kalaas ishiin deemnaan waan nuti godhu. Isii fudhattee deemuuf. Si galee Eessa jirtaniyyuu isin? Abu Dhaabii Shara Khaliifaa. Abu Dhaabii. Bakka ishee waan asii dhufuu baate jechuun akka galgalaa eegeetu orderri ati barbaaddu hundaa akka haaraatti sii baasa boruuf ishii boru akkasii dhaqqabuuf jechuudha. Har'a dhufu. Habibi har'a yoo dhufuu baatte jechuudha qodaan jabanaa hambisaa kalaas hin barbaadu. Dhaggeeffadhu laa har'a dhufuu baannaan jabanaa naaf hin barbaadu. Okay. Homaa rakkoon hin jiru. Jarri deemaa jiru. Warri waan Ayyee bakka galgala qodaan kaan illee rakkoo hin qabu jabanaan dirqama irra dhufuu qaba. Bakka har'a nuuf kan jabanaa nuuf. Maal jette? Tole eshi. Maybe baasnee jira nuti ordericha erginee jira ganama fudhatee deemee galgala irra osirra goruu danda'u galgala irra sii fide ta'e sii fide yoo sii fiduu baate jabanitti bira hambisnee meeshaawwan kee boru si ergina jechuudha kaawwan eshi. Rakkoo hin qabu meeshaan ni kan rakkoo hin qabu borullee iftaanillee haa ta'u garuu jabanaan dirqama irraa dhufuu qaba sila. Aboo deliverichi kunis gurguramee jira. Wasnaatichi kun inni maali kun mucaan dhakaan kaleessa himeera baran. Ganamaan dursa ishiidhaaf laadhu jedhe himeera bireetti dursa ishiidhaaf kenna Maa ishii bireefuu sagalee qabeen ture barnaa deebisuu dide yoo kana itti dubbadheen ture ganamaayyuu. Eshi buchu. Inshallah yookaan yoo sii dhufata sii qaqqabata aga galgalaatti yoo sii qaqqabe qaqqabe yoo qaqqabu baate carraa ishiiti jabanitti naaftu ta'u meeshaa kaan seeraan boru sii erga. Delivericha kana rakkoo guddaa qaba beektaa rukutamaan kun. Sa'aatiidhaan ijoollee Eshi bakka rakkoo hin qabu. Naanni kaan rakkoo hin qabu. Inni kan rakkoo hin qabu nuti sila jirruuf rakkoo hin qabu mucaan immoo har'a sila deemtu malee rakkoo hin qabu akka ishee yoo dhufe inshaallah dhufee yoo dhufuu baate immoo kalaas jabanaa naaf. Inshallah beekti ዛሬ አሁን እስከ ማታ ድረስ ከመጣ ጀበናው ይመስላል። ካልመጣ ደግሞ ጀበናው ይቀራል ማለት ነው። ኦኬ ገንዬ ጠዋት ልካለሁ ብለሻል ነበር። ጠዋት ሰጥታለች ለድራይቨሩ፣ ግን ድራይቨሩ መንገድ ላይ ውሃ ወሰደ። Mandara deemeet kaanifis kennee hin tura beektee sa'aatii yeroo malee ana bira ganama baate jabanatti sun ganama na bira deemte. Deriverichi kan mandararra zooraa oolaa mitire achi deemee achi deemee achi deemee kanatti tura. Kanas hin qaqqabsiisuu dide malee ani ganamaan of biraa baase orderri ganama ba'e bira. Orderri kaleessa galgalaa ganama ba'e. Orderri amma Gaafadhu mee.